Guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiitiin viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Kanneen akka Chaayinaa heewaan Indiyaa ruupii Israa'el sheqela Awustiraaliyaa doolaara yuuroo Kaanaadaa doolaara paawundi sterlingii Ameerikaa doolaara Saawudii riyaala Dubaay diraam Kuwait dinar Oman riyal Bahrain dinar Qatar riyal Jordan dinar kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Nagaa waaqayyoon dhuma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanalii kana baga nagaadhaan gara chaanalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanalii kanaaf haaraa taatan chaanaliin kun kan keessan odeeffannoo sharafa maallaqaa yeroo yerootti irraa argattu subscribe gochuudhaan maatiin haftaatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galata Manisinin jira. Guyyaan har'aa Febraarii 2 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootaatidha. Guyyaa har'aa sharafni maallaqaa hin dabale moo hin qannase moo kan jedhu waliin ilaalla. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura gaaffii tokko nan deebisa. Innis akkas jedha. Diinaarri Kuwait 120 Ameerikaa doolaaratti meeqa ta'a jettee obboleettiin na gaafatte. Ameerikaa doolaaratti yeroo jijjiiramu doolaara 390 tuqaa saantiba 70 tokkotti jijjiiramaa siin jedha obboleetti kiyya. Gaaffiin keessiif deebi'eera jedheetanii yaada. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaarratti kan argannu Chaayinaadha. Chaayinaa heewaan tokko 27 tuqaa saantiba 41 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii Awaash Chaayinaa heewaan tokko 23 tuqaa saantiba 10 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruupiin tokko 2 tuqaa saantiba 08 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii Awaash Indihaa ruupiin tokko tuqaa saantiba 90 sagaleen sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 61 tuqaa saantiba 45 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 132 tuqaa saantiba 47 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 77 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 98 tuqaa saantiba 73 sharafa oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 225 tuqaa saantiba 97 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankii yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 12 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 139 tuqaa saantiba 77 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 84 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107 tuqaa saantiba 57 sharafa oolee jira. Inni itti aanu paawundi sterliingidha. Paawundi sterliing tokko 260 tuqaa saantiba 96 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin paawundi sterliing tokko 206 tuqaa saantiba 98 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sterliing tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 190 tuqaa saantiba 60 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 10 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Saawudiidha. Saawudii riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 81 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saawudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 04 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saawudii
riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 40 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 51 tuqaa saantiba 89 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 98 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 21 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 621 tuqaa saantiba 82 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa Kuweet diinaarri tokko 484 tuqaa saantiba 60 sharafamaa oolee jira. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 495 tuqaa saantiba 54 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Bahaariinidha. Bahaariin diinaarri tokko 505 tuqaa saantiba 57 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 50 tuqaa saantiba 78 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 268 tuqaa saantiba 81 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoon sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessaa. Obboloonni Oomaan riyaal, Bahaariin diinaar, Kaatar riyaal akkasumas Joordaan diinaar karaa baankii maaliif nuuf hin dhiyeessine jettanii obboloonni na gaafattanii karaa baankii baankonni weebsaayitii isaanii irratti gallakkisanii hin jiran, ifa godhanii hin jiran. Garuu gara fuulduraatti yeroo baankonni ifa godhan qabadheetan isiniif dhiyaadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Gaaffiin keessan isiniif deebi'eera jedheetanii yaada qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godha. Hiriyoottan keessan firoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii gochuun dagatiina. Amma xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatooma. Haga qophii biraa yookaan viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.